Arabiyaa Majlis Jamiilaa meeshaa kwaaliti qabu meeshaa bareedaa Arabiyaa Majlis fi akkasuma kana qofaan algaa qumsaatii meeshaa istaayilii qabu akkasuma meeshaa kwaaliti qopheessee isin eegu jira warri bitachuu barbaadan meeshaa kwaaliti qabu meeshaa bareedaa ajajjanii bitachuu dandeessanii jechuudha. Akkuma kan iddoo argama kuma alii birraa addabaabayii gubbaa jira jechuudha. Warri bitatu warri namni bitatu barbaadan meeshaa kwaaliti qabu meeshaa bareedaadha. Akkuma agartan bareedaa akkana jiru meeshaa kwaaliti qabu qopheessee isin eegu jira warri bitachuu barbaadan. Akkuma agartan kun qumsaatiniidha meeshaa kwaaliti qabu meeshaa bareedaa jechuudha. Meeshaa kwaaliti isaa eeggatee meeshaa bareedaa jira ajajjanii bitachuu ni dandeessan jechuudha. Kinoo kana fakkaata. Asiin keessan yoo barbaadan asitti mastaatii keessa ulaalaa tottolfataa uffata keessan as keessa fudhatanii hin uffattan erga uffattan booda kana fakkaata jechuudha. Siree yookaan algaa jennaan yoo mallaqa keessaniif dandeettanii kabajatan taate siree biraa wanni barbaadan jiru. Kun meeshaa kwaaliti isaa eeggatee meeshaa bareedaa jechuudha. Akkana jira siree illee kana fakkaata. Fakkanaan isin dalagamu. Tasliyaan kana fakkaata jechuudha. Kun akkuma agartan meeshaa kwaaliti qabu. Kun akkuma agartan asiin yoo barbaadan shamarree jechuudha. As keessaa mikaappiisii meeshaa garaagaraa meeshaa dibatamu as keessa kaa'uu danda'a jechuudha. Meeshaa kwaaliti eeggatee hojjetamee kana fakkaata jechuudha. Innaa amantoota daawwattoota kennaa meeshaa kana warri ajajachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa as jala jiru kanaan dawwaltanii qunnamuu dandeettan jechuudha. Iddoon argama Adaamaa Alii Birraa Addabaabaayii irra gazoortanii Baankii Oromiyaatii fi Goromaanii jidduu sanitti argama jechuudha. Amantoota daawwattoota kennaa lakkoofsa bilbilaa asirra jiru kanaan qunnamuu dandeessanii